walit deemneerna kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan mijuu dilbataati jira kanaan deemaa maal nu jedhare taayinaan jedhare bakka koo ishee yoon feenitiif gadhiisee jedhetani taayinaan jenne garuu ishee akka deemu barbaaddetti akkamitti naguma nagaa kela tole ega feenet namotri hedun ni beku obeni gamme irati daiman hedu fi wontoto garagara de sudan bekamti ega umrisha kanati hoji gas sumas jalqabde jirti baratu dafta jafa baratti guyana ramo guya dubisa kitaba daimani uji walqabata wonta tefi kristu de kenyati aferani tikan juru jechuda baganagan tefi no baganagan nikta akami hoji gas sumat muri kanan seno gaida wagata kokote eh gata kok war wagata kok fojje tin fakati baye cimtu da wagara wagata kok garatu murtire majirti wanta taif mutanno yidor gatte jirti eh ega dimi kenya wa kitabu dubisu kitabu dubisu ta kam kitabu dubisu kitabu dubisu natti tola kesatu mu kitabu afolo oromo kesamu ododurin baye natti tola walalonis kitabu baye jalada barisu holado hello nayala yalta eh ega kitaba kamidame jollen kan dubisu san titolo yero baye jollen wanta hara kenyaf why oduduri yolale wanta baraduri te wan esuf e no metti tola walalonis akakiyati walalon baye netola yero baye dubista kitab e me matin kya kam kitaba kati dubistu kitaba garagara si bituratti kitaba baye enqaba mo fakenyaf kitaba barnotan ala bainan kitaba lolon qaba itan semo kitaba afoloromo bain dubisa afolorati malti uguma umri daima kanati wontoni bifa qosatin yatan barsi itusi bashanansani tu qalbi siqabatani si barsi su wontate f achke tsama yero baye komishin chajirtu aduduri walalo lencha fa dure qamale flench jete gafa kasu achke sa abshaluma cimina toftar awamo achu jabina awamo achu wana kasikun barumsada garu akatati senansun itima mo diamond sana kalbi qabata wanta te efi itu masani titodo tu masamba shana sisu wanta kana ubanno gara gara rati argatu umri sani isan umri kana dirqa masakasu mata uqaba ega barnu dubisu gafa jenne kasnu fenet akumati jette afoldi wala lon odudurina kuma jirutida kan barnota kutaja baratta dubisu damtire nisunis kitaba barnota kitaba baratan alatti kitaba kan bira kan nama gargaran jechuda baratota akka gargarsaatti kan dufanis baayen qaba kan badafamis baayen qaba baratu cimtu toleme malin kan badafamti kan barumsa kitaba extreme jira basic english topi kutake sa tokofa batete akka wanta titi badafamti mani sababisa tokofa namba yero nduma sirriidha odeeffanno tokko gidduutti dubbiseen ture kan ani ilaalaa ture namoonni gurguddaani wantoota akka asoosamaa wantoota akka torban kana keessatti maaltu ba'e wantoota haaraa irratti kan isaan xiyyeeffataniidha daa'imman garuu wantoota akkasii yoo itti laatte dhaqanii rafuu jedha wanta isaan bashannansiisu ta'uu danda'u turre jiraata kanaaf maatiin maal gochuu qaba isaaniifi keessattuu galgala yeroo isaan rafan akkuma isheen sila jette waan kaasuuf barbaade wantoota akka oduudurii wantoota akka afoolaajuu walqabatan yoo itti himte sammuun isaaniillee akka sirriitti wanta sana yaaduu danda'uu fi xiinxaluu isaan taasisa jedha. Kanaajuu walqabsiisnee meen feeni egaa asii hojiin hojjetta akkasumas immoo barattuudha yeroo kam kanatti dubbistume. Kanan hojii hojjedhu sanbata waan ta'eef hamma sa'a jahaatti gara manaatti hin deebi'a. Achi booddee laaqana kiyya nyaadhee nan boqadha. Achi ke'eetoo ergan irraan rafa xiqqoo biyya. Ke'eetoo hirriba keessaa waa akka hin dammaqu dan tattabadha. Achi booddee barumsa dubbiseetoo gara sa'a 12 ammoo obboleewwan kiyya wajjin oduudurii nan dubbisaaf isaanis. Qonsoo keetiif. Isaanis immoo natti immoo oduudurii. Mi'a har'a maal qabattaniirtu yeroo hundumaa.
قبته ماتين برسيسون أولان كامل إم إلالو كان كيسة تشورا أولانا تبتشو أكن نكابو دائمني لالوتني براتي بياف أتوبا دا أوفيساتيف تشيما يوكنيسمو بكم سان كان أتوبا مي تأي أوماما يوكنيسمو أديم سان كان كيسة تجرا تجتشو أكناف كامل إم إلالو كيسة تو برسيسون ماتين كلاتي كان دائمن أكسان دبسانيف أكسان بكم سارغتانيف ججبي سوكا بوجن أسمتي كيسة تو ماتي رجالاتي دائما من كيسة أول وانت إيفي ساعتين برنوتا برسيو تاوجني من كيسة تلاكن سان دوبسان يو من كتابان تايران عليش جرا من كيسة تاكا ماتين كي دوبسو سججا بيسو كيسة دوبسو سانو في ساني تيف كتاب با إيوان نابي تانيف أنس يرو با إي كتاب يرو برمسا كيا يرو نتي دوبسو كان وان يرو برمسا كان نجلان توقني ساعتي عدبا فتين كبا كتاب نما بشانان سيسو Kenya for the jury, he born Jira, Wellalonis, Kisatu Wellalo, Dubisun and Jarata. At the main, and you will look and cast a Wellalist to Tom Shea, one of it. Malik Abati of there. Kitaba, Sorsa Jedamu, Wellalo of Kisakawa. Kazajurta, Gumasimo, Fetishe, Taudaf Nimala, Garful Drati, Wantaba Yisratin Egna, Gurha Rafme, Kitaba Kabati of Tikawa, Lolo had a Kabati of Tikisati. Well, that was the Kenya. وأنا لو بستو كابلا يريات. إيه. أتولي تفودا ليس. متدرين ولا لو أفهم كو جدا. إني دابو كي بير متد في. أن غافيج أم بو كي ناتي كوفي. أنا هي ولا لس هم سهام متشو. سني كو جد إيه سوا متشو. بروف أول كاسين سفج آسا. ديروف دبرين سبات آسا. أفهم كو غرامي كو. كودا كو غرامي كو. Ato hinko matu isaj afaku, ato hintu fatu isaj abaku. Firafi alagasi matte, hundatu nagahi matte. Ibsatu lamid af ife, isatu hunda arge ufe. Kansif jecha kabajan kufe. Singu ramale sihin kamesu. Singu tamale sihin kanesu. Duru gutu da ke manni. Kan hubate ke namni. Kanaf gubate ke dinni. Yeah. galatami baye akashini tibistis akashini tibistis fedishe akajal kabashin kasa turte siriti rajresan agarsisa ega ko majenne guya kabaja kitabu dubisu kan diamond wantate evi atimo diamond heddu kan siru dafan kan sidawatan gamirati ni kabda artan fanajerta diamond gutumma dan si dawacha jiranif wai kitabu dubisu maljet erga mal wantadu tim to kabda calon sabana kitab gusa gara gara sujira isin kitabni filanno kesan te kanunda kesanu filanno kesan gara gara ta wadanda kitaba hara kitaba kan sina durani san kan sina goto ta so ta wadanda kan barum sa ta wadanda kan walalo ta wadanda fi afolo ta oromo kan biro ta wadanda kitaba waluma galat kitaba barbada filatani sirriti akka dubistanif amsan kanan sin dabarsu baye galato mi fenu ga wangu dara kan shein dabarsite e ga hordofto to baye kan shein qabdu be kamada astar gamte ga ya dake wanu gumachite fi galato tal sin galato ma to jam to ta dawoto ta kenya ga kesuma kenya galate fenne ko pitanu mo kan e sumbran genyo ni ta kesumo ta gara gara qabanne ti jira amalle ne mo ni hafanni jiro tere e gara gara jira qabara kasne ture amas abiyen kenya mi julu bata itufufa nufana yotuftan yero gari nufana debarsitu im bashannan tu jenne abdi qabna qopi won kenya yero nduma qabiye kenya ke set simbrati ngenyu sundi sani yu dabar sani qabatani isinin e gachajiru isin remote kesan obn mi julu bata raka wattani akka nufana yero gari dabarstan kallati dan sana ferra qabiye kenya mi julu bata ke set qopi tan qopi flan no kesani dawta kenya kan aferuta amas turti gari sidifawina nufana yero gari